Bareedaa bareechee uume maal jeen ibsa waan isii. Bareedina caaluun garree maal bareedinni akkasii. Lafee fi foon keeysaa laaltee garta dhuuqa sarbaa isii. Gaddaa fi addoon hin jirtu eega gammachuu fi dasi. Kofaltee taphachuu malee fuulan guurtu takkaanis. 70 caaltus baay'inaan torban taatu qalbiinis. Qalbiin isaanii qalbii takka rabbi siif godhe akkasi. Dhidhiqee tolchee bareechee si badhaase bardilasi. Dhibbataatus qalbiin takko wal jaalachiise hundasii. Masaanuu asit dhiisanii achin dheeytu jibbaanasi. Maal nyaannaaf maal dhuynaa yaaddu bilchaatee dhufa nyaannisi. Siif tottolfattee faayamtee bareedu qofa yaannisi. Daawwitii caalaa dhayifoo keeysatti ilaalta qaamasi. Zalaalam qaccee qacalee way bisee bisilee dasii. Qancartee cimee caccabee shubameen badu fuullisi. Hujii hojjettu hin qabdu lallaafaadha harkeesi. Ergaadhaaf ittiin hojjamtu san kaasii sana sarkisi. Ol kaaftee dhaabdee rakkiftu shaayii fi buna danfisin. Tan barbaaddu yaannaan dhufte hojiidhaan if hin rakkisin. Addunyaa dhagandi hojii gaarii hojjedhu lakkisin. Arra gaarii hojuu dhiiftee hongoytee if hin salphisin. Rahaa boru if dhorkite akhiraa if hin salphisin. Akhiraa if hin salphisin. Rahaa boru if dhorkite akhiraa if hin salphisin. Akhiraa if hin salphisin. Laga aananiitu jira aanan qaammanii anitinne. Laga deemaa nadhii jira qulqulluu hanga gaangamne. Kan onnee si dawee mi'aaf ol qabdee dhuguun dadhabne. Laga farshoodhaatu jira tan ajaan naman rakkifne. Tayyoo dhuydu macheessite oowwiftee naman danfifne. Tan urgaan isii irra yoo barbaadamte hin argamne. Laga bishaaniitu jira madda yaa'u kan booroyne. Hundinuu maagada yaa'u hayyaroo takka hin jenne. Akka feete nyaattee dhuydoo kannarraa dhumti hin jenne. Ijoolleedhaatu si kaddama kan lafaa kaateen fudhanne. Waan barbaaddu siif fidanii afaaniin kan hin dubbanne. Hanga feete nyaattee dhuydaa ilmaaniif kan hin qusanne. Isaanis milkooynaa milkii tan siif dhuftu irraa namne. Nyaatanii dhugaadhaa jiran nimaa nyaatamteen kuufamne. Nyaatanii haguun hin jirtu horkumaan dhumti kanafne. Fincaanii fancufaaf faqee furriinis asif fixanne. Wanni akkanaaf akkottuun takkaan si jannatan dhufne. Horkumaan dhuman tan nyaanneef tan dhuynees kan takka nafne. Yaa urgaa hurkaa jannataa miski miski ofuunfanne. Yaa Rahmaan keenya nuuf kenni tola keetiin si iyyanne. Maqaa kee 99 nu si kadhanne. Dilii teenyaan nu dhorkite akka jannatan agabne. Dilii teenyaan nu dhorkite akka jannatan hongoyne. Dilii teenyaan nu dhorkite akka jannatan agabne. Fooqiin jaaramtee jaaramtee wal gubbaa tattaa'amanni. Jallisiin tottoltee toltee bikkayyuu yaa'amaa ganne. Lagni deemaa fi kan farshoof kan bishaaniif kan aananii. Ifaaleen keessa wal gahee ittiin miidhayte jannanni. Kuduraa fi muduraa wal geesse waan barbaade nyaata namni. Ijaan laaltu wal fakkaata nyaattu wal dhaba dhandhamni. Nyaatanii dhuganii deequuf hurkaadhaan san gabbaasanii. Tan biraa itti deebisan hin dadhabanii nyaatanii. Jaartiinis baay'ee eeggata nyaatanii gad hin ciisanii. Fedhii isaanii guutuudhaaf olii fi gannaannawanii. Quwwaatan nam dhibbaa qaban baay'inaaf hin dadhabanii. Akka addunyaatti yaadaaf hiraariin humnaan dhabanii, asin maal nyaanna yaachisoo baay'inaan humnaan qabanii, hiraariin gidoo dhabanii. Asin maal nyaanna yaachisoo baay'inaan humnaan qabanii, hiraariin gidoo dhabanii. Bareedina dubraachi himan sayyidul ummati, osoo intalti tokko godhufte min ahlil jannati, samaa'ii duniyaarraa dachii gad ilaalte fageenyatti, dachiidhaa fi samii jidduu guutuu guututti ibsiti. Urgaan siitiis ajaa'iboo addunyaa ni urgeessiti. Urgaa addunyaarra hin jirreen addunyaa girgireessiti. Shaashiin siita mataa gubbaa uffattee qabdu takkettiin, addunyaa fi waan addunyaa keessaa hunda caalti. Wanti yoo guftaan isii akkasii isiidha maal jettaati? Kan dubreen achi akkanaa akkam taati isa jennanni? Kan isii duniyaa wal gahee bahee hanga ibnanni, kan jannataati maal jechuu beeynanuun golle jannanni? Seensisee nu agarsiisu ballahan isaa rahmanni, ballahan isaa rahmanni. Seensisee nu agarsiisu ballahan isaa rahmanni, ballahan isaa rahmanni. Jaartii tan jinnii fi insiin takkaatuun tuqinsi dura, tan dubrummaan irraa deemteen beeyne, tan zalaalam dubraa, tan ijaan si malee laalteen beeyne dardaroota bira, tan wilii si malee laaluudhaaf hin teenye dhiirsa biroo. Maqsuuraatun fil khiyaami rabbi miidhayse waa maran, daawwitii fakkaata tolee miidhagee kan isii coran. Qaama sii keeysatti garta yoo iblaalte jihaa maraan. Nu badhaasisi qaadiraa, nu badhaasisi qaadiraa. Qaama sii keeysatti garta yoo iblaalte jihaa maraan. Nu badhaasisi qaadiraa, nu badhaasisi qaadiraa. Dubartii muslimaa martuu waan kanaan naafaa gammaddu. Guyyaa qiyyaamaadhaa, guyyaa ardiidhaa fi samiin baddu, akka waraqaa maranii itti lachuu kan mammaramtu, guyyaa daa'imoonni arrooytu, guyyaa amriin jajjabdu, guyyaa naasurraa ulfa baaftu isii waa garaa qabdu, guyyaa haadhaaf ilmoo wal dheessee namuu wal jalaa badu, guyyaa taakuu takka dhufte nama gadde haattu aduun, yoo namuu rakkatee tan bir haftee gayaaduuf gaddu, booda kun azaaba galee kun jannatatti gammadu. Namni jannata seenu bar dubartoota kakkaan hedduu, xuural ciinii ni caalanii tolanii bareedan hedduu, gurraattiif dullattiin gartuu eega diddiimtuu bareeddu, gurraattiif dullattiin gartuu eega diddiimtuu bareeddu. Dhundhum 60 dhedheeratti barbaaddeen gartuu gabaabdu, hundinuu qajeeltuu toltuu keeysaan gartu dabduu baddu, hinaafaaf jibbaan beekanii rabbi dhaabamsiise jiddu. Jaartiin nam tokko baay'inaan durba 100 geeysi hedduu, dheerinaan marti walqixa bifaaniis hundi bareeddu, takka takka irran caalchisu adiliidhaan jiraata jiddu. Isaanis wal jaalatanii takkaansi walin hassaddu. Dubartiin duniyattis taatan dhiira caalti akkaan heddu, jannataatti illee baay'inaan dhiira caalti dachaa hedduun. Bikkayyuu rabbi baay'ise faarfattee haatti gammaddu, faarfattee haattiin gammaddu. Bikkayyuu rabbi baay'ise faarfattee haatti gammaddu, faarfattee haattiin gammaddu. Bareedaa bareechee uume maal jeen ibsa waan isi? Bareedina caaluun garree maal bareedinni akkasi? Lafee fi foon keeysaa laaltee garta dhuuka sarbaa isi. Gaddaa fi addoon hin jirtu eega gammachuu fi dasi. Kofaltee taphachuu malee fuulan guurtu takkaanis. 70 caaltus baay'inaan torban taatu qalbiin isii. Qalbiin isaanii qalbii takka Rabbi siif godhe akkasii. Dhidhiqee tolchee bareechee si badhaase bardilasi. Dhibba taatus qalbiin takka wal jaalachiise hundasii. Masaanuu asit dhiisanii achiin dheeytu jibbaanasi. Maal nyaannaaf maal dhuynaa yaaddu bilchaatee dhufa nyaannisi. Siif tottolfattee faayamtee bareedu qofa yaannisi. Daawwitii caalaa dhayifoo keeysatti ilaalta qaamasi. Zalaalam qaccee qacalee way bisee bisilee dasii. Qancartee cimee caccabee shubameen badu fuullisi. Hojii hojjettu hin qabdu lallaafaadha harkeessi. Ergaadhaaf ittiin hojjamtu san kaasi sana sarkisi. Ol kaaftee dhaabdee rakkiftu shaayii fi buna danfisin. Tan barbaaddu yaannaan dhufte hojiidhaan if hin rakkisin. Addunyaa dhagandi hojii gaarii hojjedhu lakkisin. Arra gaarii hojuu dhiiftee hongoytee if hin salphisin. Rahaa boru if dhorkite akhiraa if hin salphisin. Akhiraa if hin salphisin. Rahaa boru if dhorkite akhiraa if hin salphisin. Akhiraa if hin salphisin. Kan jannaata seene dhugumaa milkaa'e milkee jabaayi. Kun 72 kunis dhibba fuudhee qabaayi. Warri jannataa martinuu humnatan nam dhibbaa qaba. Nyaataa fi dhugaatiis ta'e qunnamtii keeysattis jaba. Jaartii dhibba wajjin galuun tilmaamtee seetus waan jabaayi. Humaatu ittiin fakkaattu tun isaaf akka waan taphaa. Walit dhaabee waliin gayaa osoo laafanne kan jabaayi. Dargaggummaan irraan deemtu hogguu dardara jajjabaayi. Takkaansis dubrummaan dhabdu hundasii dubrummaa qaba. Jaarsi siidhaa wajjin galu dubrummaan dhabdu si gabaayi. Addunyaarra cabus guyyas gaafni si hin cabuu jabaa. Kan saatis dadhabee rafuu dammaqaan se hin dadhabaayi. Akka arra nyaatee quufee yoom rafee dhiira sakkabaayi. Akka waan qabrii oofanii yoom hirribatti gaggabaayi. Hirribni hin jiru jannata yeroo hunda ajaa'iba. Badii teenya nun dhorkini nu badhaasi Rabbii jabaa. Duniyaa fi akhiraas nu tolche milkiin teete sumaa qaba. Mee firdoosi nu dhaalchisi nun godhin honga waa dhaba. Nun godhin honga waa dhaba. Mee firdoosi nu dhaalchisi nun godhin honga waa dhaba. Nun godhin honga waa dhaba. Yaa bareedina jannataa fooqiin jaaramte daawwitin. Yaa bareedina dubrasii aduuf ji'a caalaa ifti. Yaa urgaa dubra jannataa halaalaaf si harkifti. Nabiin aalamaan himan waan fakkaattu tan sii bifti. Samiirraa osoo millatte addunyaa tana guututti. Baafii dhiha kannafin kaabaa fi kibba ibsiti. Urgaansi addunyaa guutuu wal geesseeti urgeessiti. Shaashinsi tammataa gubbaa marattee qabdu addatti. Addunyaaf waan isii keessa hunda caalteeti argamti. Isii yoo tana taatume maaliin tilmaamta jannati. Aduunuu addunyaa takka ibsiteen beeytu guututti. Isiin guututti ibsiti tana maal jettamee ati. Tun tilmaama namaa tarte tilmaamuuf nama rakkifti. Aqlii jaamsite doomsite waan januu nama hangifti. Diliin teenya hongeessite jannata irraa nu hambifti. Rahmatuma isaatiin dilii nuuf haadhisu asirratti. Firdoos nuuf haa kennu amiin na jalaa je'imee marti. Faatimaa nuuf tolchee wal nu haa agarsiisu fil jannati. Ollaa ambiyootaatitti. Ollaa ambiyootaatitti. Ollaa ambiyootaatitti. Ollaa ambiyootaatitti. Siree meetarra taa'anii tanzigee miidhagfamte. Jannataa keessa kaayamte muumintootaaf qopheeffamte. Manaan shirri jettee tatteessi waliif fuula deddeeffamte. Seenanii irra taa'anii boraatiinis tarreeffamte. Namuu irra ciqilfate fuula walitti deeffate. Haasawee qoblee taphataa rakkoo tarte irraanfate. Wal jibbaan jidduu fuudhamte namayyuutu wal jaalate. Walittuu dagaluun hafte wajjin taa'a wal simate. Qananiin irraa mul'atte fuularraa yoo laaltu ifte. Waan fedhan nyaatanii dhugan tan barbaadan duruu dhufte. Ijoollee xixiqqoo khaddamaa tan ijoollummaatti dawwamte. Tan ijoollummaan irraan deemne baana yoo dubbiin siif ifte. Isaan khaddamuu dadhabde haram baafattu hifatte. Isaan khaddamuu dadhabde haram baafattu hifatte. Sanii fi san fiddee dhufte san kaaftee san fiddee dhufte. Nyaata kaaratti injiisitu dadhabdee hifattee qufte. Yoo maraa mirkanaan fiidi suutan tiirattu laaffatte. Bishaaniif deema fiddii fi aananiif farshoo dabalte. Nyaatanuu maqaa beeknuu fi kan beeknes walitti harte. Fiddeesiin bashannansiifti yaa mi'aa osoo agarte. Ammumaa deemuu feeta addunyaarraan bultu rafte. Rabbi keenya nun jaaladhu nun xiqqeessin nu salphifte. Osoo addunyaarra jirru nun hongeessin nu jallifte. Qaceelloos teetii nuu kenni waan saabotaaf kennite. Ollaa isaanii nu qubsiisi yoo nasiiba nu tolchite. Yoo firdoosi nu galchite. Ollaa isaanii nu qubsiisi yoo nasiiba nu tolchite. Yoo firdoosi nu galchite. Yaa Rahmaa yaa Abbaa Rahmataa ati nuu godhi rahmataa. Yaa Rahmaa yaa Abbaa Rahmataa ati nuu godhi rahmataa. Hojjennee waan afaan qabnu qalbiidhaatu nu deebota. Rahmatuma kan keessaniin ati nuu kenni jannataa. Rahmatuma kan keessaniin ati nuu kenni jannataa. Du'atan akka hoolaadhaa qabanii fidan qiyaama. Jannataaf azaaba jidduu fidamee achi dhaabamay. Warra jannataatiif warra azaabaas ni yaama yaaman. Hunduu iddoo jiranirraa millatan gamanaaf gama. Waan hoolaa fakkaattu harkan tan fidamtee jirtu qalmaaf. Waa hoolaadhaa miti bara du'aatu qalamuu deema. Cibsanii qalanii janiin duuti duutee nafne uma. As boodaan duun hin jirtu namayyuu jiruun dawwamay. Warri jannataan duutanii abad keessa turtan ni'ima. Kan azaabaas hin duutanii ni waadamtan zalaalamay. Jannaan kun gammadee kunis gaddan deemnee nagoogama. Warri jannata gammadee gammachuun waliin marama. Warri ibidda rifatee rifaatuun tan zalaalamay. Kan toltee du'an jaalatu asittuu kunni beekama. Kan jiruun itti hammaatte asittuu du'aaf sardamay. Duubaan naan fannise meeqaatamtu halaakama. Duuti duunaan duuti nafne du'u jaalatus tasumay. Du'uunsaa hin jirtu abad ibiddaatti qixaaxama. Kan jannataatis hin du'u jiruunsaa tan zalaalamay. Jannataatti badhaafame badhaadhee qananiifamoo. Badhaadhinni duniyaa tolus hin waaruu du'aan diigamaa. Badhaadhinni dhugaa keetii nu badhaasi yaa farfamaa. Nu badhaasi yaa farfamaa. Badhaadhinni dhugaa keetii nu badhaasi yaa farfamaa. Nu badhaasi yaa farfamaa. Bihaa maa tashtahii lanfusu waan fedhanii jiraayim. Bareedina barcaachi maal jeen hima yaa firaayim. Sireen naannoo itti kaayamte firaashni gubbaa jiraayim. Tiraasiin dhaabaan marfamte tan bareedinni waan biraa. Xuura lacayni si marsite siin sasseeqatti wal taraayim. Kuduraa fi muduraanis dhufte isin qaayamte fuuldura. Dhugaatiin dhufte marsite tan barbaadde dhuyda irraa. Foon haniida kan addunyaa irra garteen beeynees dura. Gosa gosaan hojjetanii hunda siif fida wal dara. Waan feetan nyaatanii dhuydan nyaatanii isin baaftan garaa. Siifi beerri keetis beelaa waliin argitan abshiraa. Rabbi khaaleysa gabbara turtanii isiniif hiraa. Barcaatee isan bareeffadhaa tolfadhaa taa'aatti jira. Mirkaaneen takka ol kee ooyiruurraa buraanaa jira. Ati isin jettu mirkaanaan takka dukkanaan gurguraa. Kun isin ja'u baafadheen qoonqoo kaaye horii duraa. Ja'uun hin jirtu ol ka'een ilmaan kiyyatti waa joraa. Yaadaa fi gaddaaf gadadoon addunyaa dhadhiifte firra. Fudhattee jannatan finne gammadii badhaadhi har'aa. Waan dur dhabde hundaan dhabdu harkatteeti baata dharraa. Rabbi siif bareecha jarraa. Rabbi siif bareecha jarraa. Rabbi siif bareecha jarraa. Rabbi siif bareecha jarraa. Hojjannee dhatti waan jirtu nurraa qeebaluu malee. Qeebaltii dhabnaan hojjette baadhattee gabbuutaan qilee. Xiqqoo hojjettee milkooyta yoo rabbiin sirraa qeebale. Yoo ikhlaasa heltee gubboof keeysi kee wajjisiif tole. Namni keeysaan tollaan tole jannataas hin dhabuu hele. Yoo dhabees yerumaaf dhabaa boodan hirkata hoffole. Jannanni rabbii qaaliidha namni seenu hojiin toleef. Rahmatee fi rahmata isaatiin rabbii yoo kenneef malee. Xiqqoo hojjeteen argata hin dhabuu kan rabbiin toleef. Milkaa'ee milkii gonfate kan jannata rabbii hele. Rabbiin keenya nuuf haa kennu naafattis tola nuuf tole. Naafattis tola nuuf tole. Rabbiin keenya nuuf haa kennu naafattis tola nuuf tole. Naafattis tola nuuf tole. Abbaa fedhe rabbiin karaa gabaabaan galcha jannata. Guyyaa keessa qajeelfate kan duraan ture jallata. Dhokaaf dhokkee keessa baasee ol kaasee godha mul'ata. Fakkeenyaaf tokkoo fi lamaan dubbadde irra sii butaa. San keessaa mucaa Yahudaa kan nabiin turan ergata. Dhibamee yaratee laafnaan nabiyyeen dhaqan gaafataaf. Yoo dhaqan mucaan duudhaaf daqiiqaa dalakkaawwata. Akkan kaane barraan nabiin qajeelchuuf itti dubbata. Shaadateen naaf qeebalii je'imee tatti dhaammata. Mucaan abbaaf irraa laaluuf gama abbaasaas millata. Abbaanis waa hamaa miti akdansaa dhawaa hubata. Qaalii abbaa qaasim godhi jechuudhaan itti dubbata. Mucaan hayyama argannaan qalbiinsaa helte thabaata. Shaadateen ijeerru hinsaa keessaa ol baate mataan. Jecha hunda caalu jee khaatima toltuun boqota. Ergamaan rabbii gammachuun fuulli isaa ifee mul'ata. Faaruun tansaati rabbii koo isaaf hin galcha galata. Kan sababa kiyyaan tolchee ibidda warra baase nata. Jechuudhaan biraa baanii gammadaa rabbi faarfata. Rabbi milkeessuu jaalate mucaaf goonaaniif rahmata. Sababa ergamaa isaa kan rabbiin erge rahmataaf. Mucaan shaadateen ijee addunyaadhatti dhaammata. Cinqii baaqatee boqotee tanumaan dhaale jannata. Hadiisichi kun sahihaa Bukaarii keessaa mul'ata. Hundeessaa baruu barbaannaan kan barbaade chillaallata. Yaa Rahmaa yaa Abbaa Rahmataa nuti nu godhe rahmata. Booddee teenya nuuf bareechi jecha keenya kan dhaammata. Shaadateen nuuf taasisi ittiin nuuf kenni jannata. Rahmaa yaa Abbaa Rahmataa. Rahmaa yaa Abbaa Rahmataa. Rahmaa yaa Abbaa Rahmataa. Rahmaa yaa Abbaa Rahmataa. Intaloo bani Israa'eliis nabii keenyatu nuun gahe. Wajji laallana hordofi kootu laalime waan tahe. Intaloo zinaa dalaguu yakkisii wasanaa bahe. Rahmanni rabbii bal'ate dallansuu isaatii ol tahe. Rahmata isaatii milkeessuu deema eegime waan tahe. Walleenuu milkeessuuf mana arrabaase milkiin gahe. Osoo deemaa jirtu garte saree dheebuun du'uuf ka'e. Kan dhoqqee arraabuu malee hanqatee jiru hongawe. Gabbu'ee dhuguu fagoodha gabbu'een dhuguu danda'e. Isiidhaan milkeessuu deema oofaa geessee achiin gahe. Agartee dhaabbattee laaltee naate yoo gartuu waan ta'e. Garaan sii dabruu dadhabee akka jabaa rifatee nahe. Gabbu'ee obaasuun qaba dheebuudhaatu asiin gahe. Jettee eega murteeffattee gartee akka fagoo tahe. Tahullee buutee obaasuun isii dirqama waan ta'eef. Kopheesii baaftee obaaftee dhugee quufee dheebuu bahe. Hujii dinqisiifatee jaalatee mootiin ol ta'e. Diliisii isiif lakkisee hunda waan balleessaa ta'e. Jahannam jalaa baafatee intaloo jannataan gahe. Tanaan jannata seensisee way azaaba jalaa ta'e. Jechiinsiin jechaa jiru kun qiyyaamii kan nabiin jee. Hadiisa saxiihaan isaan irraa dabraanuus gahe. Bukaarii keeysaan hirkatoo kan dhaqee laale danda'e. Tanaasiin gahee naaf gahe karaa intaloo deebi'e. Wanti xiqqoon guddoo milkooyte rabbumaatu isiif tahe. Anaafis nu haa tahu hamtuu waan isirraa tahe. Nuufis nuuf haa tahu rabbiin keenya waan isiidhaaf tahe. Keenya waan isiidhaaf tahe. Nuufis nuuf haa tahu rabbiin keenya waan isiidhaaf tahe. Keenya waan isiidhaaf tahe. Hedduu warri hojii xiqqoo waan guddoo harkatee dabre. Tokko soosoo karaa deemuuti damee mukaa agare. Kan karaarra saaree qalqii karaa san dabruu darare. Rabbumaaf jecha if qabee qoree san karaarraa mure. Muruu fi milkiin takkuma eegaysii mure yoom ture. Rabbiin isaa irraa qeeballaan sanumaan jannata tare. Inni nuu milkii tahuu eegatti milkaa'ee bare. Yaa Rabbii jannata gurbaa kanaaf laatte qoree mure. Yaa Rabbii intaloo milkeesse bishaan obaafnaan sare. Nus nu milkeessi yaa Rabbii keenya yaa mootii gararree. Yoo sirraa nu taate malee milkii teenya waan agarre. Egaa addunyaarra dhufne waan gaariif hamtuu dabarre. Gaarii dhiifne hamtu jirra hamtuurraa achiin dabarre. Hojjennus walillaa kanna hojiin teenya buraan burre. Waan toltuu qofa hojjenne waan hamtuu ifirraa murre. Akkanaan addunyaan dhumte umrii teenya yoo xumurre. Akka keetiin taatu malee akka keenya milkiin garre. Siin malee milkiin hin jirtu sitti boonya mataa marree. Fatanaa nu baasi osoo boollan seenne gatan tarre. Mana keessa boyaa jirra hulaaleef itti dangarre. Dirmatee kan nurraa bane nu baasuus si malee hin jirre. Tanumaaf sitti iyyanna dirmadhu nu baasi qarre. Rabbi yaa mootii gararree. Tanumaaf sitti iyyanna dirmadhu nu baasi qarre. Rabbi yaa mootii gararree. Kan jannata arke aadaan hidhanuu gadi hin dhaabbatu. Hanga fiigee fiigee dhaqee waan barbaade san argatu. Anasiin nadrii guyyaa huzlaali waan hojjetu. Seenaan isaa kitaabaan jirti namayyuutu haa laallatu. Hadiisni sahihaa feenaan Bukaarii keessa harkatu. Waan isaan guyyaa san jedhan meeqa keenya kan yaadatu. Yeroo saabanni dheeysanii mushriktoonni itti dhaadatu. Anas ibnu nadrii kophaa loluuf kaa'e murteeffatuun. Urgaa jannataatiin harkaa tanuu dirraan dhuftu. Jee jannata san dhaqu lala seene jarjarfatuun. Mushriktoota lolaaf qophii xumuree tarree dhaabbatu. Jidduu seenee dha'uu malee homaa duuba millatu. Kaayonsaa kuffisee kufee shahidee jannata argatu. Waan barbaadeen dhabneelee kuffisee kufe takkatu. Mushriktoonni kopha harkannaan ciranii foonsaa kukkutu. Osoo beekki tokko nuuf hin cicciran qaama isaa guutu. Anas ibnu Maalik raawiin hadiisaa wayita dubbatu. Bikka 80 olii bikki dhaawamee mul'atu. Reefa isaa kaasuudhaaf dhufte wallaaltee sahabaan martu. Obboleettii isaa beekee milikkee tagaaf durbeeytuun. Qeensa quba isaatiin beeytee malee naafne foonsaa guutuun. Ciranii fitanii bootaan beekaniin takkan argamtu. Urgaa jannata macheesse ruhiinsaa tanaan rakkattu. Har'a dhiirti dhugaan galteef takkanaa dhumteen argamtu. Tan lubbuu diiniif kennite dheeytee jannata galfamtu. Caalaa badhaasa isaa dhangaa jannataa tan badhaafamtu. Haqiiqaa jannataan beeynu caalchifaanna duniyaa dhumtu. Osoo haqiiqaa si beeyne irraan hambisawwamtu. Akka keenya milkiin garuu rabbummaan nuuf haa rahmatu. Dirmatee nuuf haa dirmatu. Akka keenya milkiin garuu rabbummaan nuuf haa rahmatu. Dirmatee nuuf haa dirmatu. Warri beeku carra harkatee bu'aa buufatee kute. Kun isaa mumaamanii nabiyyi keenya gaafateen. Lolee yoon hin ajjeefame shahidee asirraa kute. Eessattiin taanaaf himi jabeessee nabi gaafate. Deebiseef nabiin alamaa yoo loltee shahidee tarte. Rabbii ol taasisuudhaaf milkiin teetti badhaafamte. Jannataan badhaafamta yoo jee nabiin fitate. Keessee fi luggaafate karaa kaafirtootaa kute. Qabsaawee kuffisee kufee shahidee waan fedhurkate. Duraanis tanumaaf bahee milkaawee jannata kute. Nabiyyiin harkee gammade jeesootti ol fudhate. Gurbaan waan xiqqoo hojjete minda akkaan hedduu fudhate. Akkanaan gurbaaniif kennee jannatul firdoos bitate. Salaatee soomanee kheyrii biraa yoom takka hojjete. Rabbiin isaa irraa qeeballaan tanumaan milkaawee kute. Rahmanni rahiim ballaadha shahidee jannata harkate. Yaa Rabbi keenya nuuf kenni waan isaan kanaaf kennite. Akka keenya laalteen hundi sinfirraa nu fageessite. Kheyrirraa nu hongeessite. Kheyrirraa nu hongeessite. Akka keenya laalteen hundi sinfirraa nu fageessite. Kheyrirraa nu hongeessite. Kheyrirraa nu hongeessite. Kheyrii hojjennu yaa Rabbi nurraan taasisin tan maqaam. Imaanni keenya dirratti olii fi gannuu mammaqaam. Kheyriin hojjennu nun turtu badii teenya gannan naqa. Hojjennee dhatti waan jirtu nuuf qeebaalii abbaa haqa. Garii waan kheyrii hojjete fudhatee cadaabaan dhaqa. Kan dur kheyrii san hojjete argateen bareedaa maqaam. Waan irraa hin qeebalamneef addunyaa irratti qaqa. Khalqiin laaltee ajaa'ibtee isaaf laatte caalaa maqaa. Gubbaadhaan bareede malee yoo sanuu keessisaa ragaa. Saniif qeebaltiitti dhabee baadhatee cadaabaan dhaqaa. Khaatimaa teenya nuuf tolchee nuuf bareechee abbaa haqaa. Nuuf tolchee maqaamaaf maqaa. Nuuf tolchee maqaamaaf maqaa. Khaatimaa teenya nuuf tolchee nuuf bareechee abbaa haqaa. Nuuf tolchee maqaamaaf maqaa. Nuuf tolchee maqaamaaf maqaa. Yoo yaadanne gurbaan sabaa kan kheyrii mara hojjete. Kaafirtoota ableesaatiin duguugee lafarraa gate. Hundumtuu dinqisiifate toltuusaa dhaadheessu kute. Gurbaan kun warra jannataati gariin jee ol kute. Nabiyyiin rabbii dhageenyaan waan sahaabonni dubbate. Gurbaan warra ibiddaati jechuun waan san harkaa gate. Dhageenyaan martinuu nahee maal tahee wal gaggaafate. Tokko waan tahe san baruuf gurbaa faana beekute. Waan ibidda geesseedhaan baafate baruuf murate. Yoo waliin galee laalu waan raajiidhaatutti mul'ate. Gurbaan osoo lolaa jiru qaamni isaa madooytee turte. Madaansaa fayyuu fi dinnaan jarjaree if galaafate. Qabattoo seefisaa fuudhee dachii keessa gasuuqate. Akkan kunetti tolfate qara fiintaa ol deeffate. Utaalee garaadhaan gubbaarra bu'ee if galaafate. Akkasiin hongawee karaa ibiddaa fi'atee kute. Dubbiin ergamaa dhugaadhoo hafteen beeytu sobsiifamte. Akkasiin dhugaa taate har'a geesse barsiifamte. Gurbaan gaa'u dur tolee booddee hamtuudhaan boqotee kute. Madaalliin dalagaa namaa khaatimaadha yoo sii galte. Khaatimaa meenuu haa tolchuu rabbiin keenya nuuf rahmate. Badii teenyarra nuuf kute. Badii teenyarra nuuf kute. Khaatimaa meenuu haa tolchuu rabbiin keenya nuuf rahmate. Badii teenyarra nuuf kute. Badii teenyarra nuuf kute. Yaa Rahmaanu yaa Rahiimu yaa Haliim yaa Abbaa Rahmata. Yaa Maalik al-Muluuk mootii xiyya yaa mootii mootota. Tolli kee bal'aa daarii tee rahmata kee mo'ata. Rahmatuma kan keessanii nati nuu godhi rahmata. Akka keenya laaltee arte nun hongeessini jannata. Asittuu gabroomnee nu ol qabachuu dadhabne mata. Gubachaa laalachaa laalaan teenya danfaa buuqata. Jiraachuu jecha sabbaraa cilee harkatti baadhata. Gajjannee aannee gungumnaa ol jannee hin beeynu mata. Gajjannuus jannee hin baanu garta yaa mootii mootota. Asittis gabroomnee boruus nu gabroomsi yaa dirmata. Asittis nu hongeessite nu hongeessini jannata. Nu milkeessi barahmata. Nu milkeessi barahmata. Nu milkeessi barahmata. Nu milkeessi barahmata. Ergaatoo fixadhee irraa fana suumatti hin dhaabbadha. Ergaantoo tanarraas tanaa fixadhee narraa fudhadha. Jannanni rabbii qaaliidha bitachuuf toltuu hojjedha. Azaabnis bilaashii miti waan hamtuu dheessaa baqadha. Shakkii fi shirkii lakkisaa toohidaan qabrii tolfadha. Shirkiiniif jalaan diiginaa toohidaan qabrii ibsadha. Durii fi har'aa fi boruus toohidaan sitti dhaammadha. Jannataatu isaan malee hin jirree cimsaa hubadha. Tanaafi waa'ee isaa cimsee jabeessee sitti dhaammadha. Dhaamsa koo narraa fudhadha. Dhaamsa koo narraa fudhadha. Tanaafi waa'ee isaa cimsee jabeessee sitti dhaammadha. Dhaamsa koo narraa fudhadha. Dhaamsa koo narraa fudhadha. Ammaaf dhaamsa koo goolabee nagayaan isin gaafadha. Ahli shaadatayni maraa rabbii fiin isin jaaladha. Jaalalaan isin jaaladhu laata maal jeen ibsadha. Silaa yoo jaalalaa isin wajjiniin turuu filadha. Addunyaan akka fedhiidhoo namaaf hin taatu hubadha. Anu akkaan ta'uu fedhuun dadhabee yaaddoon gubadha. Firdi isaas diduun hin taatu jaaladheetumaan fudhadha. Malee addunyaan tun burree bututtuu ta'uu hubadha. Isii songoyne jannata songahuu rabbiif bagadha. Isis nuuf tolchee jannatas nuuf kennuu rabbi nuuf kadha. Yoo milkooyne wal hin dhabnu achi wal garraa hubadha. Hundi keessa nu milkaa'oo ganda san dhaqaa gubadha. Anis isiniif hin kadha isinis rabbi naaf kadha. Akkumaan kalee dhaammachoo turerraas tanaan dhaammadha. Xiqqaa fi guddaa dhiiraa fi dhalaadhaan dhaamsa koo fudha. Osoo gaaraan addaan bahu nuuf fedhin liqimsee adda. Karaan keenya dhumee addaan ee gargar nu baasuu fedha. Wanni goonu waan hin jirreef salaamtaa tiyyaan dhaammadha. Salaamun alaykum jaalan kiyya nagaa naaf tura. Yoo jiraanne borus dhufne way jiruu irratti wal garra. Waan barbaanne maraa wellee bahuudhaaf jiraanna dharraa. Rabbiin nuuf bareecha jarraa. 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 Inshallah.